akkam jirtu kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii chaayinaa dhiyyuu abdii kush an abdiidha arras viidiyoo barsiisaa ta'e tokko siiniif qabadhee dhufee kan jira. Innis mata duree irratti akkuma argitan akkaataa karaa feesbuukii yuutuub chaayinaalii sabiskiraayib ittiin godhan bifa salphaa ta'een isinitti agarsiisuudhaaf dhufee kan jira. Innis liinkonni yuutuubii yeroo baay'ee feesbuukii irratti poost ta'anii kan argaman, inistaagiraam irratti poost ta'anii kan argaman yookaan karaa miseenjarii yeroo nuuf ergaman gaafa bannee jennu laayik, dislaayik, sheer, sabiskiraayib, koomenti gaafa gochuuf jennu osoma google akkaawuntii yookiin jiimeelii banannee jiru saayin in barreeffama jedhutu nu dhufa. Kanaaf sabiskiraayibii gochuun nun dandeessisu isa kanaaf akkaataa itti sabiskiraayibii gochuu dandeenyu laayik, sheer gochuu dandeenyu bifa salphaa ta'een isinitti agarsiisuudhaaf dhufee kan jira. Viidiyoo kanarraa ilaalaan affeerraa kooti. Hordoftoota koo amma fakkeenyaa fi feesbuukii roseenaa yeroon isinitti agarsiise asii feesbuukiin tuqaa. Amma kuni liinkii yuutuubii feesbuukii irratti poostiteedha. Jala kana iddoo kana deemne bakka liinkiin si taa'u baasuudhaan yommuu inni akkanatti nu banu. Amma baneera. Amma fakkeenyaa fi chaayinaalii kana laayik gochuu yoon barbaade osoman jiimeel yookiin google akkaawuntii qabu laayik diis viidiyoo saayiniin intu meek yuur opiinan kaant naannetti. Kanaaf saayiniinidha. Fakkeenyaaf amma sabiskiraayibii gochuu hin danda'u jechuudha. Dislaayikii gochuu hin danda'u. Isa kanaaf bifuma salphaa ta'een iddoo kana deemna. As mallattoo xiyyaa iddoo jirtu kana. Daldaltoota xiyyaa iddoo tuqaa dootii sadii kana gaafa xumnu barreeffama kana keessaa opiiniin yuutuub kan jedhu arganna. Opiiniin yuutuub isa kana tuqaas na jechuudha. Amma bifuma salphaa ta'een nu baneera jechuudha. Amma fakkeenyaaf isa silaa laayikii nu didee ni taa'a jechuudha. Fakkeenyaaf sabiskiraayibii gochuu yoon barbaade asumaan sabiskiraayib mallattoo jedhu kan xunnaa bifa salphaa ta'een nu banuu danda'a jechuudha. Haala kanaan liinkota feesbuukii irratti poost ta'anii laayik sabiskiraayib gochuu hin dandeessu jedha. Warreen karaa miseenjarii isin ergamuu fi inistaagiraamii irrattis poostii ta'u bifa salphaa ta'een akkaataa kanaan fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Yoo isin galuu didee amma fakkeenyaaf irra deebi'eenis nutti agarsiisa. Ammas ayataan ilaala. Dura liinkii tuqumna. Erga liinkii cuqaasnee booddee bakka dootii sirrii dootiin kun tuqaa sadii jirtu isatti kana osoo hin taane isa kana bakka kana deemuudhaan ammas ni tun opiiniin yuutuub isa jedhutti buuna. As opiiniin yuutuub. Opiiniin yuutuub erga jenna. Amma kallattii man kana fakkaata asumaan chaayinaalii abdii kush kan jedhu kana chaayinaalii kana sabiskiraayib godhaan isiniin jedha. Viidiyichi kana fakkaata waa'ee iddoo akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Viidiyoo biraan hanga wal agarrutti nagaatti.